Field Marshal Biraanuu Juulaadhaan nageenyi naannootii fi ardiidhaa yoo hin mirkanaa'in misoomaa fi guddina fiduun hin danda'amu jedhan. Filannoon Itoophiyaa biyyattiidhaaf qofa osoo hin taane ardichaafis murteessaa ta'uu Uhuruu Keeniyaattaan himan. Iraan waliigalteerra hageenye mariidhaan osoo hin taane misaa'ila keenyaani jette. Bakka jirtan maratti nageenyi sinaaga hordoftoota keenya jalqabarratti ka hordofaa turtanii Oduudhaati. Miidiyaa keessa Waliif TV irraa Oduu saatii kana keessin himaa jiru an Udii Muusaatii kallattumaan gara bal'ina oduutti dabarra. Field Marshal Biraanuu Juulaadhaan nageenyi naannootii fi ardii yoo hin mirkanaa'in misoomaa fi guddina fiduun hin danda'amu jedhaniiti jiru. Shumeen Taamaajorii waliigala humna waraanaa Field Marshal Biraanuu Juulaadhaan nageenya amansiisaa naannootii fi ardii malee misoomaa fi guddina biyyaa mirkaneessuun hin danda'amu jedhaniiti jiru. Itoophiyaadhaa fi Moozaambiik walta'iinsa waliigaltee waraanaa kanaan dura mallatteessanii turan sadarkaa olaanaatti ceesisuudhaaf mari'ataniiti jiru. Jilli Moozaambiik Shumee Taamaajoor Shumii waliigala Jeneraal Juuliyoo Dos Santos Jaaneetiin durfame qajeelcha waliigala raayyaa ittisa Itoophiyaa wayitagee jirutti Shumeen Taamaajorii waliigala humna waraanaa Field Marshal Biraanuu Juulaadhaan simatamaniiti jiru. Field Marshal Biraanuun walitti dhufeenyi biyyoota lamaanii Paan Afrikaanizimii tokkummaa fi cichoomina irratti kan hundaa'e jechuudhaan walitti dhufeenya Itoophiyaadhaa fi Moozaambiik ibsaniiti jiru. Itoophiyaadhaa fi Moozaambiik shororkeessummaa ittisuu, nageenya saayibariitii fi damee leenjiin waliin hojjechuudhaaf nageenya ardii mirkaneessuuf biyyoonni lameen waliin dhaabbachuu akka qabanis hubachiisaniiti jiru. Shumeen Taamaajorii waliigalaa Moozaambiik Jeneraal Juuliyoo Dos Santos Jaaneen gama isaaniitiin ammoo Itoophiyaadhaa wajjin leenjii fi muuxannoo wal jijjiirrachuun nageenya ardii teenyaatiif gahee olaanaa qaba jechuudhaan ibsaniiti jiru. Daarektoreetii olaanaa walta'iinsa loltummaatii fi qunnamtii alaa ittisaa Meejar Jeneraal Tashoomaa Gammachuu ammoo gama isaaniitiin mariin kun waliigaltee waraanaa duraan ture gara sadarkaa olitti ol guddisuudhaa fi gara hojiitti hiikuudhaaf kan gargaaru ta'uu ibsuudhaan itti dabaluudhaanis ammoo Itoophiyaan riiformii waraanaa erga goote booda Moozaambiik dabalatee biyyoota hedduun Itoophiyaadhaa wajjin hojjechuudhaaf fedhii qabaachuu isaanii ibsaniiti jiru. Mariin kun hariiroo waraanaatii fi dippiloomaasii biyyoota lameenii cimsuudhaaf faayidaa olaanaa kan qabu ta'uudhas eeraniiti jiru. Filannoon Itoophiyaa biyyattiidhaaf qofa osoo hin taane ardichaafis murteessaa ta'uu isaa Uhuruu Keeniyaattaan ibsaniiti jiru. Filannoon Itoophiyaan geggeessuudhaaf jirtu biyyattiidhaaf qofa osoo hin taane ardichaafis murteessaa ta'uu isaa Pirezidaantiin duraanii Keeniyaataatii fi dursaan taajabdoota filannoo gamtaa Afrikaadhaa Uhuruu Keeniyaattaan ibsaniiti jiru. Filannoo waliigalaa torbaffaan wixata dhufu geggeeffamu taajabuudhaaf gareen hundaa'e gara taajabdoota filannoo gamtaa Afrikaa kan dursan Uhuruu Keeniyaattaan guyyaa kaleessaa Finfinnee galuun isaanii kan yaadatamudha. Uhuruu Keeniyaattaan wayita kana yaada laatanii turaniin Itoophiyaan gamtaa Afrikaa dabalatee teessoo dhaabbilee ardichaa garaagaraatii fi mana keenya jechuudhaan eeraniiti jiru. Filannoon Itoophiyaan geggeessitu tun ammoo biyyattiidhaaf qofa osoo hin taane ardichaafis akkaan murteessaa ta'uu isaa kan kaasan Uhuruu Keeniyaattaan obboloota koo jidduudhatti argame filannicha taajabuu danda'uu kootitti hedduudhaan gammade jechuudhaan filannoo Itoophiyaatti taajabdummaadhaan argamuu isaaniitti akka gammadanii jiran eeraniiti jiru. Uhuruu Keeniyaattaan yaada dabarfataniin gamtaan Afrikaadhaa Itoophiyaa qofatti osoo hin taane adeemsa filannoo ardii Afrikaa keessatti geggeeffamu itti dhiyeenyaan hordofuu kan itti fufu ta'uudhas eeraniiti jiru. Miidiyaaleen 68 filannoo waliigalaa torbaffaa akka gabaasan eeyyama argataniiti jiru. Boordiin filannoo biyyoolessa Itoophiyaadhaan miidiyaalee 68 filannoo waliigalaa torbaffaa akka gabaasan eeyyama argatanii kan jiran ta'uu isaa ibseeti jira. Filannoo waliigalaa torbaffaa Caamsaa 24 bara 2018 geggeeffamu ilaalchisee boordichi miidiyaaleef ibsa kenneeti jira. Filannicha geggeessuudhaaf qophiileen barbaachisan xumuramaa jiraachuudhaas boordiin filannoo biyyoolessaa eereeti jira. Paartiin siyaasaa imaamataa fi sagantaa isaanii irratti yaadaan akka wal falman taasisuu dabalata
dabalate paartileen siyaasaa ummatatti akka dhiyaatan taasisuudhaan kanaan dura hojiin miidiyaadhaa hedduun hojjetamee jiraachuu walitti qabduun boordichaa Meelaataa Warqee Haayiluu himaniiti jiru. Paartileen kunniin yeroo qilleensaa qoodamee fayyadamuudhaan yaada isaanii ummataaf dhiyeessaa turuudhaas walitti qabduun boordichaa eeraniiti jiru. Boordichi dhaabbilee hawaasa siviiliidhaa filannoo irratti hubannoo uuman 169 hayyama kennuu isaatis eereeti jira. Dhaabbileen hawaasa siviilii biyya keessaa 55 filannoo akka taajjaban eeyyamni kennamuufiidhas ibsameeti jira. Dhaabbileen miidiyaa filannoo waliigalaa 7ffaa akka gabaasan eeyyama argatan 68 keessaa 12 miidiyaa biyyoota alaa ta'uunis gabaafameeti jira. Balaa ibiddaa mana barumsaa Keeniyaadhaatti mudateen barattoonni 8 shakkamanii to'annoo jala oolaniiti jiru. Balaa ibiddaa doormii barattoota dubaraa keessatti ka'een barattoonni 16 eega du'an booda aangoonni Keeniyaadhaa barattoota 8 to'annoo jala oolchuu beeksisaniiti jiru. Qorattoonni akka jaanitti barattoota 8 kan qabamanii jiran ammoo sababa balaa kanaa baruuf qorannoo jalqaba taasifameen ibiddichi ta'ee jedhamee akka kaafame ragaaleen agarsiisan waan argamaniif jechuudhaan ibsaniiti jiru. Halkan roobii khamisatti barii dabare kana doormii barattootaa keessatti ibidda ka'ee tureen barattoonni 16 yoo ajjeefaman 70 ol ammoo miidhamaniiti jiru. Poolisiin akka beeksisetti barattoonni shakkaman to'annoo jala kan oolan erga gara mana isaanitti deemanii booda hordoffii taasifameen ta'uudhas ibseeti jira. Warri kaan ammoo naannoo mana barumsatti dhokatanii osoo jiranii to'annoo jala ooluudhas poolisiin Keeniyaa beeksiseeti jira. Balaa ibiddaa hamaa kanaan wal qabate barattoonni 8 amma harka poolisii ka jiran ta'uun gabaasirraa gabaafamee ka jiru hoggaa ta'u jalqaba irratti barattoota 13 kanneen qabaman keessaa kanneen adda baafamanii hidhaman barattoota 8 ta'uun ibsameeti jira. Boordiin bulchiinsa mana barumsaa manneen barnootaa keessatti balaa kana kaasuun hin barbaachisu jechuudhaan naamusni barattootaa ka qoratamaa jiru ta'uu isaa ibseeti jira. Yugaandaadhaatti lakkoofsi namoota vaayirasii Iboolaatiin qabamanii dabaleeti jira. Ministeerri fayyaa Yugaandaadhaa magaalaa guddoo Kaampaalaatti namoonni dabalataa 2 vaayirasii Iboolaatiin qabamuu isaanii mirkaneessaniiti jiru. Kanaanis lakkoofsi namoota Yugaandaa keessatti vaayirasichaan qabamuun isaanii mirkanaa'ee 9 ga'ee jiraachuun isaa Kaampaalarraa gabaafameeti jira. Ibsi ministeera fayyaa Yugaandaadhaa baasee akka agarsiisutti namoonni haaroonni qabaman lammiilee Rippaabilika Dimokiraatawaa Koongoo yoo ta'an yeroo ammaan tana ammoo hordoffii yaalaa godhamaafii jiraachuudhas gabaafameeti jira. Roobii dabre keessa aangoonni Yugaandaadhaa babal'ina vaayirasichaa to'achuudhaaf tarkaanfii fudhataniin daangaa biyyattiidhaatii fi daangaa Rippaabilika Dimokiraatawaa Koongoo jidduu jiru cufanii jiraachuunis ibsamee ka ture hoggaa ta'u. Yugaandaan dabalataan walga'iiwwan uummataa gurguddoon ka dhoorkitee jirtuu fi babal'ina vaayirasii Iboolaa ittisuudhaaf sakatta'insa daangaa irratti taasiftu cebsitee itti fuftee jiraachuu isii ibsiteeti jirti. Oduu xumuraatiin Iraan waliigalteerra kan geenya mariidhaan osoo hin taane misaayiloota keenyaani jette. Iraan waliigalteerra Ameerikaa wajjin kan hin gahaa jiru mariidhaan osoo hin taane misaayila kiyyaani jechuudhaan oomisha misaayila isiitiin dhaaddataati jirti. Marii Ameerikaatii fi Iraan torbaanotaaf geggeessaa turaniin gara waliigalteetti dhiyaachuun isaa wayita dubbatamaa jiru kanatti qondaalli olaanaan biyyattiidha. Iraan fedhii isiitirra gahaa jirtu mariidhaan osoo hin taane misaayila harkaa qabduun qofa akka ta'e ibsaniiti jiru. Afayaa'iin paarlamaa Iraan siyaasa Rippaabilika Islaamummaa Iraan keessatti namni dhiibbaa guddaa qabu kun Iraan marii Ameerikaa wajjin taasisaa jirtuun waliigalteerra gahaa jirtu osoo hin taane humna misaayilaa qabduun sodaatamte waliigalteerra gahaa jirtu ta'uu ibsaniiti jiru. Afayaa'iin paarlamaa Iraan Mohammad Baagir Galiibaaf barruu gama toora fuula X Tiwutara isaanii irratti maxxansaniin kana hajaan yeroo ta'u Iraan
waliigalteedhaan osoo hin ta'in irree humna misaayilaa sodaatamaa qabduun waliigalteerra ga'uu isiidha ibsiteeti jirti. Galiibaaf marii Ameerikaa wajjin taasifamaa jiru ilaalchise qabxiiwwan sadii gabaabinaan kaasanii jiran yeroo ta'u, qabxiin jalqabaa Muhammad Baagir Galiibaaf afayaa'iin paarlamaa Iraan kaasan kun ammoo waliigalteerra hagaamu haasawaan osoo hin taane misaayila keenyaani jechuudhaan irree misaayilaa Teheraan hanga ammaatitti qabduun Waashingtanitti dhaaddataati jiru. Qabxiin isaan lammaffaarratti Muhammad Galiibaaf kaasan kun ammoo marii geggeessaa jiran keessatti wal amantaa dhabuun gama lamaan irraa akka jiru kaasuudhaan wabii fi jechoota hin amannu jechuudhaan madaalliin tokkichi nuti amannu gocha qofa jechuudhaan masaraa Ovaal jechaan osoo hin taane gochaan kan amantu ta'uu Teheraan ibsiteeti jirti. Qabxii sadaffaadhaa irratti ammoo dura bu'aan paarlamaa Iraan kun mo'ataan waliigalteedhaa kamiyyuu waraana fuuldura dhufuuf haala fooyyaadhaan isa of qopheesseedha jechuudhaan qophii Teheraan balaa isirratti aggaamamu hunda biyya isiitirraa deebisuudhaaf itti jirtu ibseeti jira. Waraana dhuma ji'a gurraandhalaa irratti jalqabee fi ji'oota 4 fudhate kanaan Ameerikaa fi Israa'el gal tokko galuudhaan Iraan laboo baakaa turan yeroo ta'u, Iraanis waraana Ameerikaa fi Israa'el gamtaadhaan irratti banan kana ifirraa ittisuudhaan biyyoota galoo galaanaa michuu Ameerikaatii fi Israa'el ta'an bobeessaa turte yoo ta'u, sanirras dabruudhaan ammoo Iraan bifa kana dura barameen beeyneen Israa'el haleelaa turuunis ni yaadatama. Egaan hordoftoota keenya miidiyaa keessa Waliif TV irraa oduun isin biraan gaa turre kanumaan raawwadheetiin jira. Sagantaalee fi qophiilee Waliif TV kaafanitti dhufanii nagaan naa tura.